Silaa Ameerikaa taate sagalee siree tanaatiif ollaan isin kasasti. Baxa baguma Ameerikaan dhaqin sireen akkana. Warra TV mana hin qabnee fi warra remote ka'ee fuudhee itti banachuu yaaddeetu na hordofa ciisee tap tap yeroo godhan hin qaban wal hammatanii na hordofan. Bar ati mukayyafa hin qabdu jechuun shugguxiin Oromoo rasaasa hin qabdu jechuudha. Naa bitiree tujjaara naa bitaa isin tujjaaraa bar. Namuma tokkotu beekta akkuma ta'etti birrii ka barbaadu ni jira miti keessaanin sitti osoo himadheen tolu. Eegalte bakka birrii si dhoggatanii oofiti. Birri nan dhorganne birrii kenni jedhaniiti fotoo na kaaseetumaaniin olii gadi na deema beekta. Maqama kiyyaanin feesbuuka banee maqama kiyyaanin viidiyoo dubartii waan baalage baalagee irra gadhiisa beekta. Fotoo si kaafate. Ana fotoo mana kaase garuu osoo na dhukkubu na kaase isallee manuma ijaazaa manuma tokko wajji galla. Ijaazaa si Naani. buufatee moo? Laa laa manuma tokko wajjin galla malee ijaazaa miti buufatuu miti. Hin tuyne. Wallaahi buufatuu miti tikaa keessaan sitti makaa asli akkasii miti bara. Jechuun dhugarratti malee sagalee namaan ta'uu hin beekte miree ana ashqaabbadhu kanan beeku. Ee dhugaa rabbii yoo sitti hime ka'anii ijaazaallee na buufateetii miti mana ijaazaan qaba ture duraaniin. Yaani nama na beeku sitti hin himaa nama gugurdaanii jechuun ijoollee beekamtu as keessaa siif hin No, himaa nama wajjinin. gurguddaa sanii dhiisi nama gurguddaa miti. Gurbaan fotoon si kaafate sun si qammase moo si hin qammafne? Achira Amaaranya. Suni kaa jaalala keessa gizee jirtu qammasuu nama jiruume maa asli kenna. Dhugaa dubbadhee bakka nadhiitu bulaan. Fotoo na kaafatee garuu kanaafii miti kan. Amma anuu bara kanuma barbaade. Nee. Amma eega duraan wal qammasaa turtan rakkoon irratti wal loltan maa inni ree? Ani bakka kalas birrima nyaataa fotoma saniin na doorsisee birrii nyaataa an bakka birrii kiyya dadhabe kennuu jennaan miidiyaaf maqama kiyyaan banatee ganna baase amma. Fotoo mana baase malee waan biraa nan qabu garuu fotoo mana kaase isaayyuu akkiddiidhaan kana kaase garii dhosseen na kaase kaan ammoo osomaan argu na kaase. Fotoo lama amma miidiyaa gubbaa baasee jira. Eeba de kun saree yoo na gisee taa'umsa wal gootan illee viidiyoo si waraabuun oolan ta'e. Si waraaba? Asanii mana ijaazaati wajjin hin baane manuma keessatti waan ta'eef ani mana ijaazaa duraan ture amma bittinneessee sababaan isa bittinneesseef jecha wallaahi aslii koo mataa kiyya gaggaragalchuun deema ani kanaafis homaallee wanni baay'ee wanni jedhu sin jiru. Dhiirri bara kanaa saree waggaa meeqa waliin turtan? Hoggama tokko inni orguma biyya kana seeneeyyuu hoggaa tokko. Hoggaa tokko sana anuma bira taa'e anumatu iyyuu mana irraa danda'aa ture. Sodama ijoollee viidiyoo ijoollee fotoo isaa keessa silkii keessa argeefis sodaadheetuma hojii jiraataa ture. Amma anaafis hin oolle kaa irraa goreefillee. Maaliidhaaf? Waggaa tokko viidiyoon si sodaachisee si waliin ture? Wallaahi lubbuu tiyyaaf wajji ture. Nama na beekuu fi nama isa beekullee si barsiisan hin dubbista. Lubbuu tiyyaaf jechuudha. Ani maqaan kiyya akkana badu waan hin barbaanneef zim jedheen jiraataa ture. Amma kalaas dadhabee jennaan gaafa ani irraa goretti maqama kiyyaan feesbuuka banee maqaa abbaa kiyyaa itti baasee achirra gadhiisaara fotoo qullaa. Amma furmaanni maal jettaree maal si gargaara? Yoo isin dhaga'u taate itti narraa dubbadhaatii ani akka jaalladhee yookaan waraabeen erginee fi na bira taa'een na kaafate. Tokkoon jiraami ka waraabanii. Akka miidiyaa irratti dubbatamu feetamoo karaa keessatti jaarsummaa si dubbadha. Akkuma sii tole asli keessaan dubbattu anaa miti jedhaa siif hin dhaga'u. Miidiyaa irrattis dubbattu anaa miti jedhaa siif hin dhaga'u. Fotoo kiyya ammoo isa tokkicha bichaa biraan qabaa ani isa malee nama biraa waan hin beekneef jechuudha. Nama wajji jiraadheen beeku osoo hin taane fotoo kiyya gaafa. Dubaayin eegalee isa malee ka biraa jalaatteeti. Ani dalagaa kiyya malee waan akkanaa kanarraa wanni beekuyyuu hin jiru. Inni garuu dhiira abbaa feete. No, hin beektan beektuuti. Dubaayin eega dhayxee si tokkoffaan isuma moo lammaffaa kun? Ani ka akkanaa wajjin tokkoffaan isu. Ka akkanaa wajji jiraachuun kiyya. Ka akkanaa ka akkasii miti. Dhiirri Dubaay si tokkoffaadha moo lammaffaadha inni? Laa isuma ani isuma wajjin hin jiraadhe. Dhugaa himi. Wallaahi isuma wajjin hin jiraadhe. Ani. Hin beektu ka biraa? Hin kakattaa? Hin beeka ijoollee beeku hin beeka Iisaa fa'a yoo beekte hin beeka nama Ani baay'een maqaa nama beeku. balleessan dharaan amma dhiyoo kana maaltu jira beektaa mucayyoo wayii kana dhaabattee bootte. Haati seenatii hiriyyaan isii fidanii dhufan. Na tume silkii narraa fudhatee naan jette. Achumaan aaree cirree ani jaarsa bira dhaqu. Baatii 7 wal shakaashagaa turree jaalallee tiyyaa naan jedhe. Walitti gisee fidu ka gurbaa santu dhugaadha jechuudha. Amma ati aslii gurba irratti kaasa jettee soban himini. Yoo kabirallee faa jedhan jettee wal sitti hinaaf maal inni rakkoon dhugaa maal inni sababni irratti isin wal loltanii. Wallaahi an kanuma birri marratti wal lolle, birumaa deemu kiyya irrattiin fotoo kiyya gadhiisaara. Takka ammoo maal jedha, yoo an dhaqee keessaan gaafadhuyyuu fotoo kiyya TikTokii irraan deemaarta dhaabadhuu jedha. Yookaan ammoo tuyyuu koottu si argaa jedha. Kalas hin barbaanne, asli ani haga waggaa tokko horadhe kanuma malee waan biraatii miti. Yookaan ammoo tuyyuu wannuma barbaade haasaba qabaan gaalii wajjin jirta maalii taata. Kana ammoo ani waan irraa hin beekne, gaafan bahee ani isa biratti baha. Jaartii qabaa inni? Kiyya qofaa miti bar, Facebooka kiyyaan ka gadhiisu. Ka maqaa kiyyaan banee gadhiisu ijoolleen baay'ee gadhiisaa ture. Dheengadda amma viidiyoollee gadhiisaa ture kan nama biraa jechuudha. Isallee kaasi jedhaniin warri kadhanneetiin kaasisiise, sagalee isaaniillee waraabbadheen qaba. Viidiyoo akkamii? Viidiyoo akkamii gadhiise? Viidiyoo mi'attii takkaallee hin beeku, an fuula isiin mul'attu tiraasii kana ofitti harkiftii mi'attiin, isallee fuudheetiin akkasi gadhiisee jira. Isa ammoo Tiraasii ana maal qabu taate? Ufitti uf dhossuu yaaddi isin, garuu inni giddiinuu waraabesanillee uf dhossuuf hin fiiddi, inni garuu iyyuu viidiyoon fuulli isii baay'ee mul'atu. Kiyya ammoo fotoma, fotoon ala wanna biraa hin qabu, fotoonni akka itti na kaase sanatu beeka jechuudha. Gaaf tokko immoo osumaan akka an rafuun na kaase. Siifin erga waan hundaayyuu keessan ilaalta. Kalaas rakkoo isaa naa kenni, keessan si gaafadha, amma salphinaan kana kan asirratti naasawu. Yallaa ishi si kiyya si ergeera, ka isaa ammoo si erga. Kanatti yaada kennee. Namoota kiyya jalaa commentii maaliif hin dubbisin? Hin dubbisu, wattaadaroota kee jalaa namattuu isaan hin likku. Maal jechuu barbaaddeeti asii namatti isaan hin likku jechuun? Kenna family uf danda'e family kababbaad. Family kiyya namatti isin hin likku jette asli. Hordoftoota kee nuti namatti hin likkinu, nama nutti hin fakkaatu. ስትገረፍ ታወራለች qabadhu. Family kiyya tuquutu na aarsaan miidiyaa kanarratti. Family na waliin rakkattee gisee TikTok gubate na waliin rakkatanii bar tuquun danda'amu dhugaa. Manni sun isin hin caalin karaa dandeessaniin. Silaa Ameerikaa taate sagalee siree tanaatiif ollaan isin kasasti. Baxa baguma Ameerikaan dhaqin sireen akkana. Taappii baangoone gaay. Waan koo ilaala baate, thank you so much, thank you. Lama lamaan na jedhani gowwaa barbaadu ka takka takkaan itti taphataa bultu. Raa kenna salaatuu deeme uummanni siin jenne bar. Min taash qiniqqinaallesh. Akka nama family qabutti xuuf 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 giseetu san bar na aarsite bar. Salaatuu deeman. Qabni. Warra TV mana hin qabnee fi warra remote ka'ee fuudhee itti banachuu yaaddeetu na hordofa ciisee, tap tap yeroo godhan hin qaban, wal hammatanii na hordofa. Jira Abdii Dolola moo? Yeah, Shuguxii Oromoo. Yes, my name. Bar ati mukayyafa hin qabdu jechuun shugguxiin Oromoo rasaasa hin qabdu jechuudha. Naa bitiree. Tujjaara naa bitaa, isin tujjaaraa bar. Surprise godhuuf. Surprise godhe. Maal an surprise sanii fedhu, surprise sun irraa abtu qabraa. Jaarsaaf jaartii $20,000 irraa fuudhee jaartii iPhone bitee fi surprise godhe jira. Eh? Maali? Waan 30 naa kenna bombolino. Eenyu Bombolino naa kenna. Jaarsaaf jaartii Ameerikaa isin oofee $20,000 irraa fuudhee. Ara bombolino naa kennaa takkaaf takka. Guys, banaa malee copy linkii godhaa. Bombolino bombolino. iPhone ergeetii fi 20,000 irraa fudhate. No. Sponsora Ameerika Kanaadaa isin oofee $20,000 irraa fuudhee jaarsaaf jaartii irraa. Ergasii jaartiin xiqqoo malee duratti fakkaate jaartii iPhone biteef surprise godhe. Duuba 20,000 eessa kote? iPhone bakka jizuuru no. Triple. Oh. Kaayirootti moo? Alaa dirqamaa miti biyya himu. Hayyee. Way miskiina wallahi garaa na balleessan. Guys, sadii zuma na adabamu deemu garaan na hollataanii maaluma adabbiin kee yaaboo. Adabbii tokkoffaa ol kaatee Ah guys, silaa dhuma salaamtaa family kiyya salaamtaa wottidirinaa kennita daqiiqaa 3f kadhabu. Family keetiif moo atuu family kee dhiifaman gaafanne. No, tokko tokko hin taane kun kabraa. Afrikaan dance. A'uuzu billaa, waan akkanaa kan goone ni beekta. Kana jijjiire. Hin baratta, soomni bayama shayxaanni hiikameera. An soomni an soomanaa fi soomanni seenee soomanni beestee an takka Afrikaa dance anaa miidiyaa irratti taphatu argite asli. Waan hin beekneef ka. Waan hin beekneef osoo hin ta'in waan nama madaalleef. Thank you so much. Dhungadhu ka. Dhungadhu kaayi. Dhungadhu kaayi. Lamaa salmoota kennaa jiranii miti, kennaadhaan fudhattu. Way mooyamee hin jira jechuudha. Best of three dhaa bara ammas asli. Takkaaf takka bara kana moote. Mul'atu takka mul'atu. Odaa shaanaan. አይነት ቅጣት ነው ቃልች tokko. Aboo mukayyonni gowwaan kun no. Odaa shanan, thank you very much. Ani family. Mee guys, copy link godhaa. Guys, copy link kun namni jalaa bahaa jira bar waan an dukkana keessa jiru. Taphanumaa ta'e.